Barri 1444ffaa kitaabu eeymani wannuduri, kitaaba kakuutii fi kitaaba qodhaa yookaan silati itti dubbanna. Guyyaan adhaa guyyaa 24ffaa jiini shanaffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromooti keessatti darsii deemtu kitaaba irra hadiisa 10ffaa. 10ffaa jirra. وعن ابن عمر رضي الله عنهما Rabbi isaan lameen irraa jaalatu. عن النبي، اللهم صل على محمد وسلم. نعم. أنه نهى أنه نهى, inni ni dhoogge. عن النذر. Qodhaa godhuurraa, silatii qodhaas teettanii qodhaa godhaa oolina, qodhaa godhuurraa ni dhooggee jedhe. وقال وقال, ni jedhe. إنه لا يأتي. Silatiin kun waa hin fiduu jedhe. Waan ajaa'ibaa, qodhaa godhuun kun homaa hin fidu, wama takka. بخير. Khayrii takkallee si hin fiduu jedhe. Atuma teettee qodhaa ofirra guurtee guurtee, yoo akkana ta'e akkana ta'a, yoo Ameerikaa ba'e akkana ta'a, yoo Kanaadaa dhaqe akkana ta'a, kana guuraatuma oolina, qodhaa wama takkallee hin fidduu jedhe. Dur wama waa fidduun seenuu dhiiru, yoo silatii yoo qodhaa godhan waa wama waa argatan seenaan. Qodhaa waan fidduu jedhe. Rabbiin tooftaa waa ittiin bakila irraa baasu malee, namni qodhaa heddummeessuu karaa bee bakila don harki ol goge. نعم. وإنما يستخرج به. وإنما يستخرج به, wanni saniin baafamu jedhe. من البخيل. Lakkoon bakiila irraa laal, arjaan karaa kennataa beeku duraa. Qodhaa kana bakiiluma irraa waa hin baasuun godhama malee, dirqama kaa yoo silatti yookaan qodhaa godhee waa waan jedhe san baasuu qabaa mire, bakiila irraa baasuun godhamaa jedhe. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه نعم. قال قال, ni jedhe. قال رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم. نعم. كفارة النذر. نذر. كفارة النذر. Kaffaartaan nama qodhaa godhe. كفارة يمين. Kaffaartaa nama kakateetii jedhe. رواه مسلم. Muslimtu odeesse. وزاد الترمذي. Tirmiziin ni dabale. فيه. Achi keessatti. إذا لم يسمه. Yoo maqaa hin dhayin. وصححه. Yoo maqaa dhahe dirqama baasuun waan haraamaa waan ta'e sahiha jedhe. Yoo ammoo maqaa dhoofte, waan maqaa dhoofte san baasta. ولأبي داود. Abaa Daawud ni من jira. حديث ابن عباس. Aya. مرفوعا. Ol galchee. من نذر. Namni qodhaa godhe. نذرا. Qodhaa takka, silata takka namni silatii godhe. لم يسمه. Ka maqaa hin dhayin. فكفارته. Kaffaartaan isaa. كفارة يمين. Kaffaartaa kakuuti. Wanni isa irra jiru, wanni inni kafale. Yoo Rabbi akkana na godhe, Rabbiif qodhaa godhe jedha. Waan jedhan maqaan dhoofne ammoo. Namni gariin ka waan godhullee dubbanne jiru. Inuma sii kenna, nama garii yoo ati dhatte eebboo waan gargaara. Hayyee, si gargaara yoo Rabbiin fedhe. Abbo, maqaa naa dhahe ha'a. Ka maqaa waan dhoofne jiraa beeki. Akkanumaan qodhaa godhe, yoo Rabbi asii na baase akkana ebalu waa akkana jedheetu dhufee, ammoo maqaan nama. Dhayuu sanuu hin didaa beeki bakiilaa. Waan hin godhama malee maqaan nama hin jiru, wanni akkasii argine. Hin godhama, waa sii godha. Yoo maqaan dhoofne ammoo kaffaartaa kakuuti jedhe. ومن نذر. Yoo maqaa dhahe ammoo waan san kenna. Yoo waan hin dhoofne ta'e, dirqama isaati waan kaffaartaa kakuu baasa jechuudha. نعم. Yoo niyyate karaa rakkoo qabaate beekuma niyyate gariin inni eeni akkan waan niyyate jira keessatti, waan niyyate jira, waan yoo waa akkana argadhe waa akkanaa godhaaf keessa niyyate san godhuu wakaa إنما الأعمال بالنيات. ومن نذر. Namni qodhaa godhe. نذرا. Qodhaa takka. في معصية. Maasiyaa keessatti, yoo Rabbi waan akkanaa naa godhe ajnabii harka salaamafaa jedhe, yoo Rabbi waan akkana naa godhe farshoo dhugafaa jedhe, yoo godhaa godhe jedhe, maal keessa? Maasiyaa Rabbiin dilaa'u keessatti. فكفارته. Kaffaartaan isaa. كفارة يمين. Kaffaartaa kakuutu way haraama san dalagaare hin dalagu jechuu, kaffaartaa kakuu baasa. ومن نذر Namni qodaa godhe نذرا qodaa takka لا يطيقه waan yoo Rabbi asii na baase gorofaa fooqii kana sadaqadhaa jedhu hin danda'a dhiiroo. Mee waan hin dandeenye maaf ofirra kaa'ata? Yoo asii ala biyyi gosa tiyya hunda hajjii geessaa jira. Hajjii geessuufuu bilbila nama jalaan kaasu beeku. Eessaa fuudhanii akkoonti keessaa waan qabu. Inni yoo ala bayu waa gadi naqanfatti fakkaataa bee wanni akka jennuuf waan bakka nu jirru tanatu waan san malee warra biyyaallee waan itti himantu jira. Malee kun illee ka biyya jiru yoo ilmi kiyya Ameerikaa naa bayu waa haganaa ofirra kaa'ee jedhe biyyatti illee. Mee qodhaa isinii godhaa. Waan hin dandeenye ofirra kaa'ee waan ilmi namaa hin dandeenye. فكفارته لا إله إلا mee waan akka ajaa'ibaa Ameerikaa akkoonti keessaayyuu waan qabu beek akka itti fakkaate malee namni islaamaa qaruu ta'uu qaba laa yullaku. Asii yoo na baase maa achitti guyya guyyaan doolaara 1000 argataa oola. Naam, ajaa'ib. Ufeegaa warri waa qaraatan. فكفارته Kaffaartaan isaa كفارة يمين kaffaartaa kakuuti jedhe. وإسناده صحيح Sananni sahiha. إلا أن الحفاظ Warri haffaze ammoo رجحوا وقفه. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زكين موقوف مالي صحابة ركون قب. وللبخاري بخاري ابن جرا من حديث عائشة حديث عائشة الرا ومن نذر نمني قدا قده أن يعصي الله ربي تدلاؤف فلا يعصيه. ربي تندلاي. ولمسلم مسلم ابن جرا من حديث عمران حديث عمران الرا لا وفاء لا وفاء قوتون انجر لنذر قدا في معصية. دلي ربي تدلاؤف ما انقوتني جي. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال قال نجد نذرت نذرت قدا قوت نذرت أختي Obboleettiin tiyya obboorra obboleettii qabdan warri dhalaa kun beektanii waan hin jirre faa haraama fa guttoo ofirra keetti rabbumaaf fa jettee obboleettiin tiyya godhaa gootee jedhe. أن تمشي Irra hedduu dhala ture bee godhaa godha silatii ka godhu dhiiraa miti irra hedduu dhala deemuu silatii gootee jedhe. إلى بيت الله. Laal akka yoo akkana laala gara haramaa hajjii deemuu silaa waan jabaami gara beeytii deemuu godhaa goote silatii. حافية. Miila kopheelleen godhan miila qullaa laal yoo qoreen waraanteewu yoo wannaan burcuqqoon cabeeru yoo waraaneewu yoo karaa kanan miidhamteewu hin yaabbadhu. Sossobee warra wal fixaaraa miira sun ganda fixaate. Kun Finfinnee irraa asfa dhufanii qullubbii fedha kan deebi irra guddaan qullubbiin kun beeta kiristaanii irra guddaa warra ortodoksii kun Harargee keessa jiraami. Lammaffaan ammoo bishaan gurraacha kun Shaashamannee jira. Tokkoffaan achi, lammaffaan as. Sunillee kun Jimma irraa ka'anii waan ajaa'ibaa dhaqan. Waan itti dhiyoo achiin Jimma hoo kun biyya eessaa fagaattu miilaan dhaqan achii ka'anii. Subhaanallah. فأمرتني Gammoojjii keessa maali Shee Huseen toofaami? Sheexanni akka itti oofu naam. فأمرتني Na ajajjee jedhe ammoo gaafadhu jettee qaroo obboleessa ergite rasuulaa gaafatu. أن أستفتي لها رسول الله. اللهم اللهم صل صل على على محمد. محمد وسلم. Rasuula akka gaafadhuuf na ajajjee jedhe hukmii mee akkamii? فاستفتيته. فاستفتيتها. فاستفتيت فاستفتيته يا هذا فاستفتيتها. فاستفتيته. Isa gaafadhe jechuu isiif. فاستفتيته. فاستفتيته jedhu. كم ده؟ Ni gaafadhe isa jedhe isa gaafadhe. Maal jedhamee keessa? Maal jedhamee keessa? فاستفتيته. Natu gaafateef jedhe isa gaafadhe yaa. فاستفتيته isa gaafadhe. فاستفتيته. Gaafii fastaftaftahu gaafattee jechuu akkas taate malee hin ta'u isa gaafattee. Isii tokko deesii gaafata gaa. Naa gaafadhu itti ergitee mi? Ayya. Aya. فقال النبي Ergamaan rabbi ni jedhi gaafadhee jennaan naan jee jee rasuulli. لتمشي Haa deemtuu jedhee. ولتركب Ila laal haa yaabbattu. Inni gaafate jennaan haa yaabbattu jedhee miilaan hin deemini. Haa deemtu. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. واللفظ لمسلم. Laftiin tun tammuu ta Muslimiiti. ولأحمد. Lafti Ahmadii keessatti والأربعة. Warra afuriifi. فقال Maqaan ni jedhe. إن الله لا يصنع. Wamaan dalagu jedheen rabbiin laa yasnu maalitti dalaga jedheen. بشقاء Cinqii بشقاء أختك شيئا. Yoo isiin miila qullaa deemtee cinqamaa deemte rabbi cinqii isaa irraa maal godha isiirraa? Uf hin miidhinaa jechuun maalitti godhata rabbiin cinqii isii ufii cinqitee deemu isa irraa? مرها. Isii ajaji jedhee rasuulli. فلتختمر. Laal waan isiin jette. Fal taktam فلتختمر. Mataallee qullaa deemaa jette laal rifeensallee waan hin kaadhu. Ila qodhaa faallaa qabdi. Rifeensatti illee waa uffadhu fooxaallee uffadhu miila qullaa deemee a'aa fooxaa maradhu jedhe jedheen. Haa marattu illee fooxaa. ولتركب. Haa yaabbattu. ولتصم. Haa soomantu jedhe ammoo. 3 أيام. Guyyaa sadii haa soomantu. Laali lamee rifeensan illee gadi diriirsee deemaa jirti. Akkasuma hukmiin. Da'iifa jira keessa. Amma hukmiin akkasuma haa fooxaallee haa marattu fooxaa malee deema jetti. Mataa qullaa gadi dhiisee. Hukmiin sahii. ألباني صحيح. Naam. وعن ابن عباس رضي الله عنها Naam. قال Qaala ni jedhe. استفتى سعد بن عبادة رضي الله عنه. Sa'ad ibn Ubaadaa rasuula gaafate. رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. Naam. في نذر. Qodaa keessa silatii keessatti. كان على أمه. Haadhatu silatii godhee du'e. توفيت. Inni duute. توفيت قبل أن تقضيه. Qabla an taqdiyahu osoo hin kanfalle duutee jedhe. فقال Faqaala ni jedhe. اقضه عنها. Iqdihi qodaa san kanfale anhaa isii irraa jedhe. Il haadha ofii abbaa ofii waan inni qodaa godhe silatii godhe irraa kanfalan. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وبالله التوفيق. Akka qunnamuu kana keessa kan rabbumaa. لا.